Gomja bese achini modebe abelif kainin gafa ilaltan cubbuban bala isani cubbuban bala ke dura malin godin kesen tayni tinje enyun kainin ela waye oji ratti daga dubartine jite kun oji sheti mo mari ne jite oji shetine jite kainin oji satine jite elan kitanitu obbolesa samal gochudan achesudan sababi ojin kaini malte sababi ojin abeli fudhatamada fula waaqayyo duratti aarsaan inni dhiyeesse maaliin shittoo qaba inurka sababii kanaaf inni immoo maal godhe obboleessa dhaqee ajjeese hafuurra ajjeesaa nu gidduudhaa cabu abbooko fayyaatti wal ajjeesu utuu dhaabatanii mogolee wal buusu utuu adeemanii karaan walitti cufu gooftaa Yesuus Kiristoos gidduu keenya abidda isaatiin rukutee aballeessu. Ameen. Egaa dubartiin kuni cubbuu isheetu dhaqee namoota gidduu dhaabbachiise. Namoota gidduu gaafa dhaabbattu garuu isa wajjiniin dhaabatte argattee dhaabbannaa tolte. Inni ishee wajjiniin dhaabatte sun immoo Yesuus Kiristoos isa cubbuu namaatti nama qulleessudha. Inni gaafa cubbuu isheetti ishee qulleesse maalitti jedhe warri sun sitti faradaniiru lakkeen maaliif itti faranne cubbamoota waan ta'aniif cubbamoota sababii ta'aniif cubbamaan immoo cubbamaa akka isaatiitti faradaare hin faradu qulqulluutullee cubbamaatti farada malee namichi kadhate sun maal jedhee kadhate ani fuula kee duratti guyyaa meeqan soomeen ani guyyaa torbanitti guyyaa lama nan soomaa gibira saa nan baasaa usii saa waan hundumaa kottaame warri birmadduutti jirru warri Yesuus Kiristoosiin dhiifamuu cubbuu arganne warra dukkana keessa jiraniif isin kadhanna. Okay, waaqayyo sinaa eebbisumee san deebi'an booko. Girmataa koddoo lamana keessu. Eessa geenyeer? Maatewos boqonnaa tokko. Meeqa dubbifadhe? 21. Mee Irmiyaas 31, 33, 34 immoo nuu dubbisi. Maal jedhe laata iddoo sanarraa? Dubbisu Ermiyaas 31, 31. 31, 33 hanga 34. Nan dubbisa maqaa Yesuus Kiristoosiin akkas jedha. Kakuun inni ani bara sana Israa'eliif galuuf jiru kanatti fufee jira. Ani seera koo yaada isaanii keessa nan kaa'a. Garaa isaanii keessattis nan caafa. Ani Waaqayyo isaanii nan ta'a. Isaanis saba koo hin ta'u. Ani yakka isaanii isaaniif nan dhiisa. Cubbuu isaanis deebi'ee isaanitti hin lakkaa'u. Isaan hundumti isaanii xinnaadhaa amma isa guddaatti ana waan beekaniif si'achi namni tokkollee nama biyya isaaniitiin yookis obboleessa isaatiin Waaqayyo bari jedhee gorsuu hin barbaachisu jedheedha. Haleluuyaa. Ameen. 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 Waaqayyo isin haa eebbisu. Ilaakee deemaalu. Irra deebi'ame paasterii ko. Ani cubbuu isaanii yakka isaanii maalan godhe? Isaaniif nanniisa. Nanniisaan sakkoo akka sagan keenyaa deebinetti wantoota miti beektuuni. Nanniisaan kan Yesuusiif nanniisaan inni kan hawwii tokko miti. Anutuun nanniisa jedhee iyyuu bor gaafa isin arguun ittiin deebi'ee si yaadadhu. Inni garuu kana miti. Lammatuma deebi'ee cubbuu keessa yakka keessan isiniif hin yaadatu. Dhiisee nama. Haleluuyaa. Faarfadhaa dhugaa daqiiqaa lamaan tokko. Paasterii na faarfatan. Paaster faarfadhaa. Faarfadhaa malee gidduutti hin galu. Dhuma irratti hin faarfadhaa. Tigreello. Wustee no eebbata. Daqiiqaa lama. Sintaane annamarraan ta'u. Annamarraan ta'u. Maqaan kee hamoo. Sanyiin koo fargamni koo as na finne. Miyuutii irra jirtu paaster. Dabarsaa bulu
buruksite nama jora kunosite an sanyin ko fargamni ko as nabine jamini ko kan sirese ilalchako mata barsa buruksite nama jora kunosite an sanyin ko fargamni ko as nabine jamini ko kasri se hilal jako mata barsa buruksite na majora kuruksite na gode gojalanu kanke dalanu simada galate na gode gojalanu kanke dalanu simana galate hallelujah dibo fishi wisha ko bode barsin Hallelujah. Amen. Selama fa Korontos bokon nasa di janu basame. Serichi mal faradanan du'a faradai. Afurichi ni fudan da afuri kullu garu. Mali da lata kan ni nu flat. Ajaiba. Fatu Jesus. Sadija lama fa Korontos. Dubbisu moo? Ishee akkas jedha lammaffaa Qorontos 3:6. Isumatu seera caafamee kennameen utuu hin ta'in hafuura qulqulluudhaan kakuu haaraadhaaf hojjechuu nu dandeessise. Seerri caafamee kenname du'a hin farada. Hafuurichis garuu jireenya hin kenna. Ameen. Ameen. Amma yeroo asirratti ilaallu seerichiif hafuurichi garaagara nutti hin fakkaatu? Hin fakkaate? Kanaan danqaminaas namoonni baay'een kanaan xiqqoo ishee danqamu. Yesuus seericha maal gochuudhaaf hin dhufe? Jabeessuudhaaf. Wanti jabaatu moo akkasidha moo akkasidha re? Akkasi. Jabaachuudhaaf dhufe. Jabaachuu. Inni immoo maal godhee lafa kaa'e? Namni lammata deebi'ee cubbuu hojjetee maaliidha? Dhiifaman argatu. Dhiifaman argatu. Du'a isa lammaffaatiin akka hin miidhamnetti maal godhaadha? Of eeggadhaadha. Kurbaan kutinaa. Illim jannee keessatti kufuu hin qabnu waan argine keessatti. Irraa of dhaaba. Eessi. Gooftaan guddaa sinaa eebbisa. Ayyaanni isiniif baay'atu. Ani cubbuu isaanii yakka isaanii maadan godhaa fedhe nan dhiisaa. Kana duwwaa moo miti? Ana ajjeesu rakkeedhe. Ani hedhe abboommota koo seenota koo maal isaanii keessa kaa'e? Garaa isaanii keessa. Garaa isaanii keessa. Garaa isa hamaan keessa guute keessa hamaa gadi yaase maal godhe? Seera isaasa qulqullaa'aa olitti gashate. Maal wanta akkasii? Garaan nama hamaadha jedha Ermiyaas gaafa dubbatu. Hamaadha jedha boqonnaa 31 keessatti. Yaadi garaa namaa baay'ee gadi fagoodha inni hamaadha. Obboloota koo garaa hamaan keessa jiru garaa gaarii yaaduun beeku. Garaa maatii keessa taa'e baalaman ilaalle Luqaas boqonnaa 7 keessatti nagaree 36. Garaa isaanii keessatti yaadanidha. Yaada garaa isaaniitiin dubartittiin kun maal akka taate utuu isheen beekte utuu inni beeke utuu dhuguma raajii dhatee maaliin godhu ofiin qaqqabsiisu ture. Bila argitaniittu garaa isaanii keessatti dha. Inni garuu maalitti hin jedhe fakkeenyaan itti dubbatee isaanii barsiisa. Isa tokkorra 500, isa tokkorra 50 liqiitu jira. Liqii sana hundumaa hin dhiifameefii. Isaanis waan kaffalan hin qabanee. Amma fayyina keenyaatiif utuu inni dhaqaatiif fayyaadhe akkasumatti gannu dhiiseera ta'e yaaliin hin godhameen jira obboloota ko. Hin jiru. Korbeessi qalameera ta'uu didee. Hin didee. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Silaanaaf isin eessa jirraa? Teessanii yaaddaniittu maal baasuu dandeenya? Silaa Yesuutti du'anii hafu. Cubbamooti du'anii lafee keenya nu cinaa isheen argamu ture. Inni garuu maal godhe? Inni dhufee kaabbee abbaan girrisaa. Faanni isaan argamu garuu lafa inni ejjete hundumtuu birmadduu qaba. Lafi kun hundumtuu maalidha?
ejjeta miilla isaatiidha wanta ta'e. Lafi waa baay'ee wayii abaaramaa miti. Nutu abaarsa itti fide malee lafti abaaramaa miti. Maaliif yoo ittaan akkamitti argatte isa kana yoo sinaan jettanii qulqulloonni dirgamii arfan yookiin immoo maanguddoonni diddanii arfan gaafa arfatan maal jedhan? Ati ilaakkeedha Waaqayyo gooftaan qulqulluudha. Biyyi lafa hundumtuu immoo maaliin guutuu dadhan? Ulfina isaatiin guutuu dadhan. Lafa ulfinni Waaqayyoo jiru immoo lafa ulfinni Waaqayyoo hin jirre immoo jiraata biyyi lafaa guutummaan hoo kansaadha. Waaqayyo silaa eebbisu. Egaa Waaqayyo gooftaan kuni dukkana keessa ifa dinqisiisaatti, du'a keessa jireenya ajaa'ibsiisaa keessatti kan inni nu baasee jechuudha. Dubartittiin sarii Abiraam keessaa Abiraam nama eebbifamedha. Qomoon isaa karaa Abiraamiin namooti hundumtuu eebbifamanii dha. Okay. Dubartittiin sarii Abiraamiin keessaa waggaa 18 guutuu akkeechaa deemte